እስልምና አንድ ምንጭ ነው የኢትዮጵያ ታሪክ። ክርስትና አንድ ምንጭ ነው። ያ ጦርነት ሁሉ የኢትዮጵያ ታሪክ መለያ ነው፣ ቅርስ ነው። qajeelfama seenaan Itoophiyaa hundaaf yoon taane eenyuufuun ta'u jedhu qabu. Seenaan Itoophiyaa ilaalcha sabaa yookaan amantaa tokko qofaan yoo barreeffamee fi xiinxalamee seenaa dhugaa Itoophiyaa beekuun kan hin danda'amne ta'uuf yaada hin geeddaramne qabu. Hayyuun duudhaalee aadaa fi afaaniif akkasumas seenaa waloo calaqqisiisuun seenaa waloo uummataa addatti ol ba'ee akka mul'atu taasisan hojii isaaniin bara baraan yaadatamaa jiraatu. Seenaan Itoophiyaa kan amantaa Kiristaanummaa, Islaamummaa fi amantiiwwan biroo akkasumas afaan fi ummata hedduuti falmii isaanii jedhuun kan beekaman Profeesar Laaphisoo Geetahuun Deleboo hojii qorannoo isaanii keessatti yaada wal fakkaatu kana ibsanii kitaabota isaanii keessatti katabuun maxxansaniiru. Obomboleettii siyaasaatiin otoo hin raafamiin jalqaba qorannoo hayyummaa isaanii keessatti dhugaa katabuudhaan hayyuu sabdaneessummaa Itoophiyaanotaa ol kaasanii mul'isanidha. Hayyuun seenaa Profeesar Laaphisoo kitaaba isaanii keessatti eenyummaa waloo uummataa agarsiisuudhaan hayyuu ashaaraa isaanii kaa'anidha. Profeesar Laaphisoon caamsaa 12 bara 1930 kufalaa Habelee duraan aanaa Kambaataa fi Hadiyyaa jedhamuun beekamu keessatti dhalatan. Barnoota isaanii sadarkaa tokkoffaa mana barumsaa Mishinii Beebichoo Hoosaanaa, barnoota isaanii sadarkaa lammaffaa ammoo mana barumsaa Galaadiyoos Adaamaa fi Akaadaamii Macaafa Qulqulluu Adaamaatti baratan. Sana booda gara Ameerikaatti imaluudhaan barnoota olaanaa isaanii kolleejjii Hawaasaa keessatti hordofuun seenaa hawaasummaatiin digirii jalqabaan qabxii olaanaadhaan argataniiru. Akkasumas Yuunivarsiitii Harwaard irraa seenaa fi falaasama Itoophiyaa, Afrikaa fi Awurooppaatiinis doktorummaa argataniiru. Doktorummaa isaanii xumuranii maqaa Profeesarummaa erga fudhatanii booda waggaa lamaaf Yuunivarsiitii Virjiiniyaa keessatti barsiisuun yeroo warraaqsi ka'uu qaama seenaa ta'uun qaba jechuun gara biyya isaaniitti deebi'an. Jaalala biyya isaaniif dursa kennuudhaan hayyuu hojii qorannoo fi barsiisummaatiin maqaan dhahamudha. Profeesar Laaphisoon hayyuu kitaabota hedduu barreessanii uummata bal'aa biraan ga'uuf miidiyaalee irratti xiinxala gadi fageenyaa dhiyeessuun hayyuu ashaaraa isaanii kaa'anidha. Qorannoo fi gumaachi isaan seenaa Itoophiyaa keessatti taasisan dhaloota dhufuuf hambaa ta'ee itti fufa. Hojii isaaniitiin hayyuun kabaja guddaa horatan Profeesarri kun imala isaaniitiin amanamaa fi iftoomina kan qaban akkasumas namootaaf kabaja kan qaban ta'uu namoonni ragaa bahu. Namni hundinuu tokko sanyii tokkorraa dhufe nama tokko kan biraa irraa kan adda isa godhu hojii isaa ta'uu kan dubbatan Profeesarri kun hayyuu seenaa adda duree sabdaneessummaaf dursa kennanidha. Hayyuun seenaa fi qorataan buleessi Profeesar Laaphisoo Geetahuun Deleboo gaa'ila kan horatanii fi abbaa ijoollee durbaa 3 kan turan yoo ta'u dhukkuba isaan mudateen wal'aansa argachaa turaniin booda onkololeessa 30 bara 2018 du'aan addunyaa kanarraa boqotan.